الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، obboleen Islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله yoo Rabbi jedhe guyyaa irraa dhaamsa gabaabaa tokkoon qabaa. Mata dureen isaa "Ilma namaa jalaa nagaya bahuun hin dandahamu" ja'a. Namticha tokko ture. Namticha kana maqaan isaa Juhaa jedhama. Juhaan kun nama haalaa fi amalli isaa gaariiti. Akka ilmi namaa isa arrabsu, akka ilmi namaa isa hamatu hin barbaadu. Guyyaa tokko ilma isaatii wajjin karaa deemaa jiranii, Juhaan yaabbatee ilmi isaa lafa deemaa jira. Yeroo kana osoo deemanii ummata tokko bira dabran. Maal jee ummanni kun? "Laala," jaan, "abbaa guddaa kana ilma isaa xiqqaa kana aduu keessa oofee ofii isaatiif yaabbatee deemaa jira. Ajaa'iba wallaahi, manguddoon ammaa rahmata hin qabduu," jedhan. Yeroo kana Juhaan haasawa ilma namaa jalaa nagahee ba'uudhaaf jecha yaabbii isaa irraa bu'ee ilma isaa yaabbachiisee ofiif aduu keessa deemuu eegale. Ammas osoo deemanii ummata tokko bira gahan. Waggaa gahan ummanni kun maal jee? "Laala," jaan, "mucaa xiqqaa kana abbaan isaa guddaan kun osoo aduu keessa deemaa jiru inni yaabbatee deema. Ijoolleen ammaan tana ijoollee haadha fi abbaa hin kabajne, caaqiidha," jaanii hamachuu eegalan. Yeroo kana Juhaan haasawa ilma namaa jalaa nagahee bahuu qabna jee ilma isaatiinis hoggabbuu jee gabbuusee isaan lachuu lafa deemuu eegalan. Ammaas ummata tokko bira gahan. Ummanni kun maal jee? "Mee ilaalaa," jaan, "ummata kana. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa harree maaliif uume? Akka yaabbatamtuufimi. Jarri kun harree Rabbiin akka yaabbatamtuuf uume yaabbachuu dhiisee lafa deemu jira. Ekaa Rabbi suuraa Naxli keessa maal jaa? والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة. Wanni isiniif uumeef harree akka yaabbattaniifi," jaa. Kanaaf harree yaabbiif jecha uumamte irraa bu'anii lafa deeman, ummata gowwaa jaanii arrabsuu eegalan. Yeroo kana Juhaan haasawa namaa jalaa nagahee ba'uudhaaf jecha nam lamaan harree gubbaa bahan. Ummata tokko bira dabran. Ummanni kun maal jee? "Laala," jaan, "beeyladaa Rabbii ta afaan hin beeyne nama lamaan gubbaa bahanii akkana rakkisaa jiran, ummata ajaa'ibaa," jaan. Juhaan gabbu'ee amma haasawa namaa jalaa nagahee ba'uudhaaf jecha gabbu'ee ilma isaatiin wajjin harree jala seenanii harree yaabbatanii deemuu eegalan. Silaa harreetu nama yaabbachuu qabaami, isaan harree yaabbatanii deemuu eegalan. Ammaas ummata tokko bira hoggaa gahan ummanni, "Laalame. Silaa harreen nama yaabbata, jarri kun garuu harree yaabbatee deemaa jira," ja'anii irraa haasawan. Akkasi Juhaan haasawa namaa jalaa osoo nagahee hin baane gara mana isaa galee jechuudha. Wallaahi silaan yeroo kana Juhaa bira jiraadhe wanni jedhuun, "Yaa Juhaa, ilma namaa irra hin laalin. Ilmi namaa nama hin jaalatu, ammaas ilmi namaa waa hedduu haasawa. Kanaaf ati waan sif fakkaate, waan gaarii dheettee yaaddu numa godhi usiiti." Wallaahi yaa jamaa'a, ilma namaa jalaa nagahee bahuun abadan hin danda'amu. Hattaa Rabbiin caalamaa ilma namaa jalaa nagahee hin baane. Rabbii isaan uume, kan rizqii isaaniif kanne, kan waan isaan barbaadan cufa isaaniif kannaa jiru kana ilmoo qaba, ilma qaba, waa meeqa qaba jedhanii duubaa haasawan, akkasuma waa hedduu dalagan jechuudha. Kanaaf ilma namaa jalaa nagahee bahuun hin ta'u. Yoo ati waan bareedaa tokko dalaydee tola namaaf oolte, lakkii galata barbaadee godhee siin jaan, jalaa nagahee hin baatu. Yoo karaa Rabbii keessa waan tokko sadaqattee, akkana arganiif sadaqatee siin jaa, jalaa nagahee hin baatu. Akkuma tokkottuu ilma namaa jalaa nagahee bahuun hin ta'u jechuudha. Kanaaf maal ja'an? Gaayatu حب الناس غاية لا تدرك، رضا الناس غاية لا تدرك. Jaalalti namaa waan takka kan itti dhaqqabamuu hin dandeenye, waan ulfaataadha jechuudha. Ilmi namaa arra ni jaalata, boru si jibba. Iftaan si jaalata, iftaan taan si jibba.